ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Akkuma hedduun keessan toora sooshaal miidiyaa irraa argitan guyyaa kaleessaa yookiin immoo Febraarii 11 ganama sa'a 2 haga sa'aatii 3tti konkolaataan godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuurraa magaalaa Finfinnee deemaa jiru. Reefuma magaalaa Shaambuurraa ka'ee naannoo kiiloomeetira 40 irratti aanaa Gudeyyaa Biilaa naannoo addaa ifa biyyaa bakka jedhamtutti galagalee konkolaataan namoota 65 baatu balaa dhaqqabeen lubbuuleen lammiilee 40 fi isaa ol ta'an battalumatti darbuu danda'eera. Balaansa baay'ee sukkanneessaa haala suuraa kanarratti argitaniin walakkaan konkolaataa yookiin immoo bakki uummanni keessa taa'u yeroo galagaluu gadi cafallaqamuun yookiin immoo walitti deebi'uun haala baay'ee nama gaddisiisuutiin lubbuuleen kanneen al takkaatti dhabamuu danda'aniiru. Kunogaa kan waraanaa otoo uummata Wallaggaa hin hanqatiin dacheen kunillee bifa kanaan dhiiga lammiilee kanaa fudhattee jirti. Maatiiwwan namoonni sin jalaa miidhamanii fi boqotanii hundi keessaniitiif Rabbi jajjabina isiniif haa kennu. Namoota lubbuun isaanii boqoteef immoo Waaqayyo lubbuu isaaniitiif boqonnaa kennu jechuun barbaada. Naannoon addaan kun ifa biyyaa jedhamti. Yoo xiqqaate waggaatti si'a 2 yookiin immoo si'a 3 bakka kana qofaatti konkolaataan galagalee lubbuun namaa otoo hin darbiin hin oolu. Anumti mataan kiyyaa dhalataa bakka kanaa waan nan ta'eef yookiin bakki dhaloota koo bakki balaan kun uumamerraa kiiloomeetira 10 haga 15 kan caalu kan hin taaneef bara 2009 Finfinneerraa gara biyya dhaloota koo otoo deemaa jiru konkolaataan nuti keessa jirru bakka kanatti galagaluuf yeroo jedhu Rabbumatu guyyaan keessan har'a miti jedhee anas ta'e namoota konkolaataa kana keessa jiran lubbuu isaanii oolchee ture. Kana qofaa miti ani lubbuun koo oolee immoo gara manaatti yeroon galu galgaluma sana balaan abiddaa mana keessatti ta'ee mana yookiin immoo kutaa balaan abiddaa ka'e kana keessatti immoo dubartoonni 2 ciisaa kan jiran yeroo ta'u ani galatoo yookiin immoo qiddaasee kan sooma hiikaa yookiin immoo faasikaa mana amantaa deemeen halkan sa'a 9 walakkaatti manatti yeroon galu gara duubaatti darbeen fincaa'uuf yeroon jedhu abidda boba'aa jiru kana battaluma argeen iyyuun dubartoonni kun yeroo sanaatiif xiqqoo miidhamanis haa ta'uutii garuu balaan abiddaa kun gara mana biraatti otoo hin darbiin lubbuun ijoollee dubartoota kana lamaanillee hafee ani lubbuudhaan ooluu kiyyatti Rabbi nu gargaare ammallee lubbuun dubartoota kana lamaanii ooluu danda'eera. Al takkaagaa Waaqni karaa nama yaadatu hin beeku. Kanumaaf jedheeti guyyaa sana na oolchee kan jedhu haga ammaatti seenaa ta'ee jireenya koo keessa ni jira. Bakki ifa biyyaa jedhamtu kun konkolaatonni hedduun naannoo kana beekan tasgabbiidhaan kan kolaachisan yeroo ta'u haa ta'uutii garuu lafti naannoo kanaa baay'ee sigigaataa fi bu'aa ba'iin hedduu kan itti baay'ate waan ta'eef haalli ijaarsa daandii waggoota 10 asitti eebbifame immoo rakkoo kana furuuf haga ammaatti illee gahaa mitii irra deebi'amee bakka kanaaf xiyyeeffannoon kennamuu qaba jechaa kallachumaan gara seenaa kiyyaatti isin dabarsa. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 12tti seeraan baradhee ergan xumuree booda maatiin koo harka qalleessaa yuunivarsiitii na erganii na barsiisuu waan hin dandeenyeef otuun qabxii kutaa 12 qabu achi deemee rakkachuu koorra jedheen balbaluma maatii kootti mana bunaa banadheen barnoota kiyya kolleejjii sagantaa torbee yookiin immoo wiikendiidhaan jimaata sanbataa fi qidaamee barachaa maatii koo waliin jiraachuutti fufee. Haatii fi abbaan koo ana waliin ijoollee 6 qabu. Dhiira 2 fi dubartoota 6. Abbaan kiyya bara mootummaa Dargii irraa kaasee hojjetaa mootummaa ture. Haa ta'uutii garuu sababa malaammaltummaadhaan himatamee waggaa 7 mana hidhaa galee hidhaadhaa erga bahee boodammoo beenyaan isaaf kanfalamuu qabullee dhowwatamee eega sanaa kaasee mana jiraachuu kan jalqabee fi sababa gochaa otoon beekiin kan irra hojjetee fi jireenya isaa hundumaatti halkanis ta'e guyyaa dhokatee otoo boo'uu ijji isaa lamaan umurii malee irraa jaamtee
nama nuyiif gargaarsa kennu otoo hin taane ofiifillee gargaarsa barbaadu ta'ee gadi taa'e. Anis ta'e obboloonni koo hundi keenyi otoo abbaan koo mana hidhaa hin seeniin kan dhalannedha. Naannoon abbaan keenyi itti hidhamillee kiiloomeetira muraasa magaala keenyarraa kan fagaatu waan ta'eef guyyaa guyyaadhaan deemnee isa gaafachuu hin dandeenyu. Haati kiyya immoo durumaayyuu dhimma kan hin qabne umrii ijoollummaa isheetii kaasee araada keessatti kan kufte akka dubartiitti otoo hin taane akka dhiiraatti jiraachuuf haadha yaalii gootudha. Abbaan koo bara aangoo qabu isheen immoo mana dhugaatii bareedaa fi akka yeroo sanaatti gaarii ta'e haadha isheerraa dhaaltee hojjechaa waan jirtuuf abbaan koo nama yeroo sanatti jira jedhame simboo qabu bareedaa waan ta'eef isheen immoo reefu haadha isheerraa dhaaltee haati ishee immoo boqottee ijoollummaadhaan qabeenya horatte waan taateef innis kan jiru isheenis kan jirtu jedhamee bara sana wal fuudhanii jiraachuu jalqabanii turanii. Aangoon qabeenyi hin darba kan jedhan tarii jireenya maatii kiyyaa arganiitii laatan jedha. Jalqabbii dhaloota keenyatti anaa fi obboloonni koo jireenyi qananii argine turre. Mana keenya yeroo hundaa foontu jira, foontu nyaatama. Ofiif miti namaaf irraa hafna. Lafa mana bakka 2-3 qabna. Qabeenyi ajaa'iba ture. Haa ta'uutii garuu mootummaan wayyaanee biyya kana bulchuu jalqabee toora waggaa 10 akkuma fixeen ragaan durii walitti qabamee akkanumallee namoota inni kana dura dararaanii ture dabaree isaanii aangootti bahanii abbaa koo haaloo bahanii innis balleessaa ijaan argamu hedduu raawwateera. Sanaan mana hidhaa galee haati kiyya haga har'aatti dhugaatii biiraa gadi teessee akka dhiiraatti hedduu dhugdi. Jimaa ni qamaati, tamboo ni aarsiti, hashiishii shiishaa araada isheen hin fayyadamne tokkollee hin jiru. Mana keessaa tamboof yookiin immoo dhugaatiif maallaqa yoo dhabde dhimma sirraan qabdu uffata ishee yookiin immoo kan abbaa manaa ishee yookiin immoo kan ijoollee ishee gadi baastee qoraalee of gurgurti. Waa'ee haadha koo yeroon yaadadhu yeroo hundumaa gaaffii kan natti ta'u akkamittiin akka isheen ijoollee jahadeessedha. Gaaffii natti ta'a. Sababiin isaa immoo hojii mana keessaa gadi jettee guyyaa tokkoof yeroo isheen tuqxu ija keenyaan arginee hin beeknu. Yeroo humna qabdu inni rukutti, inni dulluqxi, akka garaa isheetti nu hojjechiifti. Amma garuu dullumnis dhufee yeroo humni keessaa hir'atu arraba abaarsaan jireenya keenya balleessiti. Tarii abaarsuma isheetu maatii keenya qabe ta'e hin beeku. Anaaf obboloota koo keessaa namni jireenyi tolee fi akka namaa barnoota xumurree gaa'ela dhaabbannee seeraan jiraachaa jiru hin jiru. Hundumti keenyiyyuu muudaa guddaa bu'aa bayii darbuu hin dandeenyettu nutti takaalamee darbuu dadhabnee rakkachaa jirra. Abbaan koo inni eebbisa wanta goonuufiif xiqqoof ijoollee koo ulfaadhaa bakka yaaddan gahaa jedhee eebba isaatiin yeroo nu gammachiisu haati koo immoo kaleessa jireenya quufaatti maatii ishee waliin jiraachaa waan turteef wanta nuti humna keenyaan goonee isheetiif kenninu takkaa tole jettee gammaddee nu harkaa fuutee hin beektu. Obboleessi keenya hangafaa konkolaachisaa ture. Si'a 2 konkolaataa namatti rukutee mana adabaa seenee mana adabaatti immoo maaliin akka tuqan haga har'aatti beekuu baannus haa ta'utii garuu sammuu isaa wallaalee dhumarratti maraataa nama fayyaa hin qabne ta'ee mana hidhaatii nu gadhiisame. Akka inni fayyuuf bakkeewwan garaa geessinaan homaa seexanni isa qabatee irraa iyyuu didee. Lammaffaa irratti kan dhalatu obboleettii koo dubartii hangafadha. Gaa'ela dhaabbattee ijoollee 2 horattee mana gaarii jireenya gaarii jiraachuu jalqabdee turte. Haa ta'utii garuu abbaan manaa ishee jiraachuu jalqabdee waggaa 5 yeroo hin guunne keessatti abbaan manaa ishee dhukkuba kaansariidhaan qabame. Isa yaaluuf mana iyyuu ofirraa gurgurtee booddee innis boqote. Isheenis waan ittiin of jiraachistu waan hin qabneef gara maatii isheetti gara maatii keenyaatti baqatte. Sadaffaa irratti kan dhalattu akkanuma dubartiidha. Seera qabeessaan cidhaan gaa'ilaan heerumtee mana dhaabbattee daa'ima tokkollee horattee haa ta'utii garuu abbaan manaa ishee si waliin walii galeen jiraachuu hin danda'u jedhee ishee himatee erga ishee irraa adda bahee booda gaa'ela gara biraa dhaabbatee haadha manaasaa kan lammataa waliin jiraachuu jalqabe. Yoo xiqqaate kansaa daa'ima isaaf miindaa isaarraa parsantii ta'e kutee daa'ima isaan guddisaa. Obboleettiin keenya kun garuu
mana keessatti amala haadha keenyaa fudhattee haadha keenyatti aantee kan baay'ee nu rakkistu kan baay'ee nu gubdu takkaa naaf ta'ee naaf tolee kan hin beekne nagaa mana keenyaa kan hin jaallanne isheen nurraa hiqxee guyyaa 2-3 manni keenyi nagaan oolee buleera yoo ta'e gaafa isheen deebitu obbolaan kan wal nyaannu haadha keenya waliin kan wal ciccirru abbaa keenya kan boossisnu taana abbaan keenyi erga gaabbiin itti dhagahame jireenyi isaa hagaarraatiin jiraatu imimmaaniini baay'ee gaddaa umurii dargaggummaa isaatti humna godhatee wanti godhe hundumaa tokko tokkoon isa gaabbisiisa tarii kaaniif gootummaadha ta'uu danda'a inni garuu sirriin goone jedhee amanee guyyaatti si'a takkaa yookiin 2 otoon boo'iin oolee buleen beeku otoon ija qabaadhee humna qabaadhee ijoolleen koo akkas waliin nyaatanii ati dhiisin jedha bakka rakkatanitti nan gargaara utubaa maatii kiyyaaf nan ta'a amma garuu isaaniin akkuma godheen jireenyi koo mana adabaa ta'ee gaabbiin gochaa koo ija kiyyas balleessee waantan fuudhu waantan deebisu dhabeen jira jedhee yaada arfaffaa irratti kan dhalatu obboleessa kiyya dhiiraa kan lammataadha reefu barnootaan kutaa 4 akkuma gaheen barnoota addaan kutee magaala keessa konkolaataa waliin ooluu jalqabee takkaa haadha kiyyaafis abbaa kiyyaafis noyeefis isaatti ajajamu ija banadheen argeen beeku anaaf inni immoo walirratti waan dhalannuuf ta'e hin beeku diina waloo akkamiidha baay'een isa jibbaa akka hiriyoota isaan baratu gadi yaada umurii waggaa 15 waggaa 16tti dhugaatii dhugee machaa'ee bo'oo lolaa keessa buluu jalqabee otoo hatu si'a baay'ee qabamee mana hidhaa galeeraa mucaa warra abaaramaa jedhanii namni illee sababa isaatti maqaa nu balleessaa dur haati kiyya torbeedhaan mana adabaa isaaf jettee deemti turte booddee irratti garuu dhala kiyya miti kanaan booddee inni waa balleessee jennaan na hin waaminaa jette reefu waggaa 15 umriin dabarsineeti haati keenya illee san uffite nutis deemnee san ilaallu innis akka nuti deemnee san ilaallu hin barbaadu umriin isaa reefu waggaa 34 fixa haa ta'uutii garuu dhugaatiin dulloomsee nama waggaa 60 yookiin immoo 70 fakkaata simboon bareedinni inni qabu hundi umrii malee irraa badaniiru hiriyoonni isaa har'a yuunivarsiitii irraa eebbifamanii hojii qabachaa jiru inni garuu barnoota isaa kutaa 4tti akka addaan kuteen eega sanaatiitiin deebine nama barnoota baradhu jedhus tokkoyyuu hin jaallatu ijoollummaadhaan nama afishaala araadaa ta'etti fakkaata haa ta'uutii garuu dhugaatiin laphee isaa keessa seenee dargaggummaa isaa wallaalchisee otuu akka dhiiraatti takkaallee of hin ilaaliin boquu isaa gadi qabee dhugaatiin gombistee isa gaggeessuu eegalte obboleessa kiyya kanarratti aanee immoo kan dhalatu anadha kan koo xumura irratti isiniif haasa'a kan obboleettii koo isheedhuma isiniif hin dubbadha obboleettiin keenyi quxisuun akka ijaatti mana keessatti ishee ilaallu tarii jireenyi karaa keellee nuufaa bareedu nuufaa ta'u nama haa taanu jennee waan dandeenyuun otoo isheetti dhamaanuu isheen illee dargaggeessa tokko jaallattee manatti deessee innis isheen barbaadu jedhee umrii waggaa 16tti daa'ima maatii koof badhaastee fiddee mana keessee har'a akkuma haadha koo ijoollee isheef dhimma hin qabdu ni dhugdi ni nyaatti kanaan ala jireenyi isheef hiika gara biraan qabu akka dhiiraatti jiraatti wanti nyaatamu mana keessa yoo jiraate galtee gaggalagalchitee nyaatti yoo dhibe immoo gadi baatee hiriyoota ishee dhiiraa waliin akka barbaadde taatee garaa ishee guuttattee manatti deebiti mucaan koo beela'eeraa dheeboteeraa uffanni isa barbaachisaa anis daheen maatii kootti ba'aa ta'ee kan jedhu tokkoyyuu isheetti hin dhaga'amu heerummus yaada heerummus hin qabdu otuu barbaaddee obboloota koo dubartootaa kaanirra simboo kan qabu simboon kan irratti hafe ishee ture haa ta'utii garuu erga jaalalleen ishee miidhee booda dhiira amantee waliin jiraachuuf otoo hin taane dhiira yeroof qofa itti fayyadamtee dhiisuuf dargaggootatti siqee barnoota addaan kuteettee yaada gaarii kan jedhamu sammuu ishee keessaan bahu kanaan abaaramnee hafnee amma immoo waa'ee kootti sin dabarsaa barnoota kiyya baay'een jaalladha yuunivarsiitii yoon deeme garuu maatii koo keessaa eenyutu anaan na hordofee yuunivarsiitii seeneen na barsiisa jedheen barnoota yuunivarsiitii dhiiseen naannooma keenyatti kolleejii wiikendiidhaan galmaa'een balbala keenyatti immoo mana bunaa bareedduu taate banadheen hojjechuu jalqabee mana bunaa qofa miti xiqqoo tureen nyaatallee itti dabaleen ijoollee
ijoollee dubartoota lama of biratti qacareen hojjechuun jalqabeem. Baasii mataa kiyyaaf barbaachisu kan irra rakkadhu rakkinni koo eega kanaatii ni dhaabbatee. Akka tasaa ta'ee hojii kan akkan jalqabuuf kan na gorse eessuma kiyya baay'ee na jaallatu tokko ture. Waan hundumaa meeshaa buna naaf guutee hojii kana na eegalsiise. Ergan jabaadhee of danda'ee booda maallaqasaa deebisuufiif qabadhee yeroon deemu maaf qoostaa rakkoon mana keessan jiru lakkoofsa dhabeetii maallaqa kana anaaf kan deebistu ani akka of gargaartuuf siif kenne malee akkanaaf deebistuuf miti. Yoo tarii bu'aa koodha jette deemiitii abbaa kee itti wal'aansisinaan jette. Anis tole jedheen abbaa koo mana yaalaa fudheen wal'aansisuuf yaalii godheera. Haa ta'utii garuu yaaliin kiyya milkaa'uu didee abbaan koo eega sanaatii ijoollee koo keessaa garaa bal'oo maatiif yaadu kan qabdu sumaanillee bagan argadhe jedhee na eebbisa. Yeroon abbaa kiyya mana yaalaa geessirraa eegalee maatii koo keessatti suuraan ta'e sammuu isaanii keessatti kaafame. Kunis qabdii kan hojjettu bu'aa qaba kan jedhudha. Kana dura akkumatti jiraannuyyuu anaaf gaaffii natti ta'a. Ergan hojii kana eegalee immoo jireenyi maatii kiyyaa harka kiyya kufee ashaboo, barbarree, xaafii waan hundumaa anatu danda'a. Haati kiyyas obbolaan koos maallaqa yoo dhaban anumatti gungumuum. Ijoollee obbolaa koo maatiidhaan gara 12 taanu anumatu jiraachisaa. Hojii kiyyallee isaan keessaa kan na gargaaru nam tokkollee hin jiru. Meeshaa naan dhiqaniin inni sammuunsaa sirrii ta'es inni sammuunsaa sirrii hin taanes isaan gargaaruuf dirqamni anarra qofa akka jirutti yaadu. Ati yoo nun gargaarre eenyutu nu gargaara naan jedhu. Jireenya isaanii fooyyeffachuuf kan tattaafatu tokkollee hin jiru. Kanfaltii mana barnootaa nan qaba. Hojjettootan qacaratti dhiiseen guyyaa 3 deemeen magaala biraa buleen barnootan baradha. Yeroo kaanillee ani jira. Guyyoota kanaafillee obbolaan koo maatiin koo hojii kiyya nan gargaaranii. Nyaata isaaf bu'aa isaaf garuu hundumti isaanii dabaree qabatanii ol darbanii bakka nyaataa bakka ittoo bananii ilaaluun gaggalagalchanii nyaatanii bahu. Haati koo oduun mana namaarra oolti. Boqonnaan qabdu haraqee dhugdi. Nu arrabsaa nu abaaraa oolti. Yooman maallaqa ishee dhorkellee meeshaa mana keessaa uffata ishee jala gootee baastee gurgurtee quuffattee dhuftee waan gurgurtee kana gootee nutti himti. Jireenya kanan jiraadha. Maarree baradheen barnoota koo nan xumure. Akkuman xumureettis waajjira aanaa keenyaa keessatti hojiin argadhe. Hojii lama wal faana deemsisuun ni ulfaata mitiire. Yeroon hojjettuu mootummaa ta'u hojii kan dhuunfaa koo kana bifa kanaan deemsisuu waan hin dadhabeef suuqii banadheen kanaan booddee abidda jalatti hin gubadhu jedheen suuqii keessa dabaree hojii kootiin hojjechuun eegalee. Ammallee maatii koo nan gargaara. Suuqiin kiyyas naaf jabaachaa dhufe. Maatii kiyya keessaatii suuqii kiyyatti amaneen daqiiqaa tokkoof illee mana fincaanii deemeen namni ittiin deebi'u hin jiru. Battala suuqii koo keessa seenan anumtillee yeroo hin jiru haadha koo dabalatee obboloonni koo dubartootaa inni dhiiraas waa fuudhanii bahu. Kanaaf maatii makootu anaan ana jalaa hataa. Anatu isaan jiraachisa. Karaa koo goree rabbi isaan soora. Kanuma keessaa garuu maatiin kiyya ilaalcha gaarii naaf hin qabanii. Haadhi kiyya yeroo hunda jimaa biteefiin tamboo biteefiin dhugaatii biteefiin akka jiraachisu barbaaddi. Obboleessi koo inni dhiiraa ani irratti hin dhaladhu baasiisaa guyyaa guutuu akka hin danda'u barbaada. Obboloonni koo dubartootaa warri heerumanis warri isheen hin heerumnes uffata dibata amma biteefiin akka hin jiraachisu barbaadu. Kan garaa isaanii isaan hanqate jechuudha. Yeroo dubbiin lolli ka'u yeroo ati suuqii kana yookiin immoo mana bunaa kana qabdus jiraachaa turre ammas rabbi hin jiraachisanaan jedhu. Galatoomiin illee afaan isaanii keessaan bahu. Kanaan otuman jedhu anis dubartiidha mitiire gaa'illi naaf dhufe. Manan dhaabbadhe. Suuqiin kiyya manuma maatii kiyya keessaa waan na ta'eef yeroof anaaf isaaf abbaan manaan koo lafa maatii koo irratti kutaa tokko dabalee nuuf ijaaree maatii koo waliin jiraachaa abbaa manaa koo waliin jireenyan jalqabee. Abbaa manaa koo waliin nagaan qabaa. Bakki ittiin boqodhu isa biratti qofaadha. Maarreegaa jireenyi kiyya immoo bakka lamadha mitiire. Tokko kan mana koo tokko immoo kan mana maatii koo. Abbaan manaan kiyya maallaqa isaatiin suuqii kiyyatti waan tokko dabalee fooyyeessuu gabbisuu barbaade. Akka yaadettis baay'ee suuqii kiyya guddisee galiin gaariis argamuu jalqabe. Kanaanis miindaan kansaa baay'ee guddaa waan na ta'eef anaan hojii kan mootummaa dhiisiitii hojii kanatti jabaadhu galgala qofa hojjettee bu'aa haga kanaa kan argamu yoo ta'e
guyyaa guutuu otoo hojjette immoo hagam akka argamuu danda'u yaadii bu'aansaa hunduma keenyaaf naan jedhee kana gochuun garuu anatti baay'ee natti ulfaate. Otuma walitti buunuu kana irratti waliigaltee dhabnee otoo jirru gaa'ilaan waggaa 3 guunnee karaa biraa nagaadhaa nagaan baanee nagaan gallaa maatii kiyyaaf malee walii keenyaaf nagaadhaa. Maatiin kiyya obbolaan koo inni dhiiraas warri dubartiis walitti bu'anii abbaan manaan koo dadhabee dhiiseera. Sa'aatiin inni itti ijaan maatii koo argu muraasadha. Isuma gidduutti iyyuu haati kiyya yoo jiraatte obboloonni koo yoo jiraatte ani bira hin jiru taanaan lolatti kaasu. Kanaan innis isa dhaga'u akkan dhageenyetti oduu maatii koo bira darbaa tuffadhuutii dhiisi jedheen anumatu afaan kootii dubbatee kenneeraafi dhimma irraan qabu. Isaan garuu na jeequu gaa'ela kiyyallee adda baasuu danda'u. Kanaan otoo jennu waggaa 3ffaa arga geenye garuu abbaan manaan kiyya lafa bitee mana ijaaree bakki manatti ijaarerree bareedaadha. Suuqiifillee bakka naaf qopheesseera. Bakka kan maatii koo caalaa bakki inni ijaare kuni gabaa akka inni godhatu homaa gaaffii hin qabu. Kanaan booddee gara mana keenyatti gallaa jedhee na kadhachuu erga jalqabee waggaa 2 fixeera. Haa ta'uutii garuu ani kanaaf tole jechuu hin dandeenye. Sababiin isaa immoo yoon suuqii kiyya fudhee gara mana isaatti deeme maatiin kiyya ni beela'u. Maatii kiyyaaf maallaqa kenneen kanaan kana godhaa kanaan immoo kana bitaa maatiin jedhu miti. Ofii kiyya biteen wanta sana godheen maatii kiyyaaf yoon dhiyeessuu baadhee haati kiyya araada isheetti fixxi obbolaan koo faashina dibatatti fixu. Namumti naaf ergamuu danda'ullee mana keenya keessa hin jiru. Abbaan manaan koo hanga yoomiitti maxxantuu ta'anii jireenya keerra jiraatu ati jireenya mataa keen jiraatu naan jedha. Kana qofaa miti haga ammaatti dhala hin arganne. Kunillee afaaniin baasee natti dubbachuu baatus haa ta'uutii garuu amala si jijjiirsiisa. Har'a yaada kanaan wal dhabuu kan jalqabne waggaa 2 finneerra. Waliigalaan gaa'ilaan waggaa 5 dhalli nu gidduu hin jiru. Gama kanaan mana isaa deemee waliin jiraachuuf maatiin koo na rakkisanii dhiiseen yaaduma kiyyaan immoo turuuf dhalallee isaaf hin godhanne. Gadameessi koo abbaa manaa koof dhala baachuu hin dandeenye. Kun hundumtuu gaaffii natti ta'aa jira. Otuu ormi na arrabsee ormi na abaaree anaaf gaarii ture. Haadhuma kiyyan jiraachisu maseena gaangee jettee guyyaa guyyaatti na abaarti. Maal godheen maal akkan godhatu gaaffii rakkina dhiphina natti ta'e. Asiin rakkoo maatii kiyyaa cufee danda'een nan jiraadha yeroon jedhu gama kaaniin immoo maatiin koo eeboo isaanii qabatanii jireenya koo akkanatti jeequ. Mee obboloonni koo seenaa kiyya dhaggeeffattan kana godhi karaa kana bahee naan jedha. Waan hin godhu bitaanatti galeera. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaati. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenya guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa baay'ee nama barsiisu murtoo keessan kana godhii yaadni kun siif ni mala kan jettan yaada keessan kan barbaaddu seenaa obboleettii keenya isiniif dubbiseen hin kaa'u. Seenaa kanarraatii jireenya maatii akkanaa akka barattan akka hubattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Tarii bu'aa bahiin isin keessa jirtan garaagara ta'uu ni danda'a. Haa ta'uutii garuu ta'anii fi maatiimti namarratti ka'ullee ni jiraayee jettanii akka taajjabdan maatii qabdaniif akka galateeffattan seenaa nu barsiisudha. Yoommoo seenaan maatii keessanii kan kanaa olii yoo ta'e ajab keenya immoo kanayyuu ni caalaa. Anis wantan godhuun dhabeera jettanii yaada keessan barreessadhaatii yoo toltan immoo seenaa keessan karaa teelegiraamii @xalayaa jechuun nuuf qoduun akka walirraa barannuuf nuuf barreessuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii seenaa kana dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Laayik, sheerii fi sabskiraayib yoo gootan haamilee yookiin immoo mooraalee argadheen guyyaa guyyaatiin seenaawwan isin naaf ergitan nan tamsaasa. Seenaa barsiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwa.